Waajjirri fayyaa aanaa Jillee dhumugaa talaallii daa'imman waggaa shanii gadi talaallii addaan kutanii fi kan hin eegalin kennu jalqabee cimee akka itti fufee waajjirri eegumsa fayyaa aanaa Jillee dhumugaa beekseera. Dulicha milkeessuufis ga'ee qabeessotaaf leenjiin hubannoo uumuu kennamuun akkasumas hawaasni hubannoo isaa argatee gara hojiitti galamee duulichi haala milkaa'aa ta'een geggeeffamaa akka jirus waajjirichi beekseera. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanichaati. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawwee Harawaatti sagantaan sirnaa eebba uffata dambii nagaa kabachiiftotaa fi konferensiin nageenyaa haala yeroo irratti xiyyeeffate bakka bulchaan olaanaa aanaa Dawwee Harawaa obbo Ahmed Huseen dabalatee hojii raawwachiiftonni fi geggeessitoonni aanaa poolisiin federaalaa, poolisii idilee fi abbootiin amantaa akkasumas ga'ee qabeessonni gandoota argamanitti geggeeffameera. Nageenyi bu'uura waan hundaa fi qaamni kamuu bahee galuuf akkasumas gammadee jiraachuuf dhimma ijoodha. Kanuma bu'uura taasisuun aanicha keessatti nageenyi waraa akka lafa qabatee deemuuf nagaa kabachiiftotaa fi ga'ee qabeessota aanichaa wajjin nageenyi hundaaf hundi nageenyaaf mata duree jedhuun mariin adeemsifameera. Waltichicha irratti argamuun haasaa baniinsaa kan taasisan bulchaan olaanoo aanichaa obbo Ahmed Huseen nageenya sadarkaa aanaatti hanga gandaatti tiksuun ijaarsa tokkummaa hawaasa keenyaa cimsuu fi nageenya mirkaneessuun hooggansaa qindaa'aa ta'e kennuun akkasumas wabii nageenyaa fi wabii misoomaa uummata keenyaaf mirkaneessuu qabna jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanichaati. Naannoo Amaaratti rakkoo nageenyaa jiru karaa nagaan furuuf waamicha nageenyaa kaawunsiliin nageenyaa taasisee akka milkaa'uuf ga'ee isaanii kan bahan ta'uu hojjettoonni mootummaa godina giddu galeessa Gondar beeksisan mata duree nageenyi hundaaf hunduu nageenyaaf jedhuun konferensiin nageenyaa hojjettoota godinichaa magaalaa Gondaritti geggeeffameera. Hojjettoonni mootummaa konferensii kanarratti argaman akka himanitti rakkoo nageenyaa naannicha keessa tureen miidhaan namummaa fi dinagdee mul'ateera. Kanaaf waamicha nageenyaa kaawunsiliin nageenyaa taasisee kan yeroo isaa eeggate waan ta'eef galmaan ga'iisa isaaf gahee keenya ni baana jedhaniiru. Waamichi nageenyaa kun nageenya godinichaa fi naannichaaf bu'aa qabu baay'ee guddaa ta'uu himaniiru. Nageenyi fedhii fi tattaaffii qaama tokkoon qofaa kan hin milkaa'u waan hin taaneef rakkoowwan jiran furuuf waamicha kaawunsiliin nageenyaa dhiyeessee fudhachuun hunduu mariif dursa kennuu akka qabu heraniiru. Dhaabbileen miidiyaa misoomaa fi tokkummaa biyyaalessaa guddisuu fi faayidaa biyyaalessaa kabachiisuun hojii olaanaa hojjetaniin badhaafaman. Dhaabbileen kanneen keessaa Amaaraa Miidiyaa Korporeeshin isa tokko yommuu ta'u sirna badhaasaa fi beekamtii kanarratti kan argaman ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed miidiyaan carraaqqii hojii keenya keessaa faayidaa biyyaalessaa nagaa fi jaalala Itoophiyaa dursaa kennuun hojjechuu qaba jedhaniiru. Dhaloota dhuufuuf hojii akkamiin hojjechaa jirra jennee of gaafachuu qabna jedhaniiru. Dhaabbilee miidiyaa misoomaa fi tokkummaa biyyaalessaa guddisuu fi faayidaa biyyaa kabachiisuun hojii olaanaa hojjetaniin badhaafaman baga gammaddan jechuun barbaadas jedhaniiru. ይህ ጅማሮ የውድድር እና የሪኮግኒሽን ፕሮግራም ሙሉ ላይሆን ይችላል መጀመራችን በራሱ ትልቅ እርምጃ ነው። Mootummaan gaaffii misoomaa fi bulchiinsa gaarii hawaasni gaafatu deebisuuf xiyyeeffannoon hojjechaa akka jiru mana maree bakka bu'oota uummataatti ministeerri itti waamamaa mootummaa Dr. Tasfaayee Balijgeen ibsan gaaffileen hawaasarraa ka'an mana marichaa qindaa'ee qaamolee qooda fudhattootaaf ergama kanneen deebii argatanii fi hin argatiin adda baasuun fuula duraatti xiyyeeffannoon hojjechuun gaaffii misoomaa uummataaf deebii hatattamaa kennuuf dhaabbilee raawwachiiftota waliin mari'achaa jira. ችግር እየቀነስን ለመሄድ ወሳኙ ከግጭት ነጻ ለመሆን በጋራ መስራት ነው። በረ ኦሚሻ ከና ቢታጣው ኩንታለ ሚሊዮን ድደመራ ወተሜ ከነ ኬሳ ኩንታሊ ሚሊዮን ኩደሸን ጡቃሸን ገረብያት ገሉ ሚኒስቴር ቆና ዶክተር ግርማ አመንቴን በክሰን ዶክተር ግርማ አመንቴ ጋፊ ሚሴንሶኒ መነመሬ በከቦታው መታ መሪ ፍለቶታፊ ፍለተምቶታራ ሐዋሰራ ወሊቲ ቀበመኒፍ ዴቢፊ ኢብሰከነኒሩ ኢብሳ ኢሳኒን ጉያቲ ጣን ኩንታሊ ኩምኒ ድበተኮ ገረብያ ገላጅራቹ ኤረኒ የሮአማ ከነ ጣው ኩንታሊ ሚሊዮን
ቡፈተ ዶኒ ጅቡቲ ጋውሳ ኢብሰኒሩ ኦጅማ ተበዳት አወሊን ወልቀበተኒ ሙደተን ፍሩፍ ኤሲ ጋሃ አከጅራቱፊ ቢታጣሆ ከራ ዲጂታላ አከራወተም ኦጂን ደንዴሲስ ኦጀተማውሳ ኢረኒሩ አዴምስ ጣሆን ጅቡቲ ጋዬ አንካ ሀርካ ቆናን ቡላጋው ጅሩ ስርነ ዲጂታላ ሆገኑፍ ኦጀተማጅራቾስ ኢብሰኒሩ በዚህ ሳምንት ጀምሮ በየቀኑ 100,000 ኩንታል ማዳበሪያ ከጅቡቲ እየተጫነ ነው ያለው።